Ashama harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa, akkam nagaa keessanii? Nageenyi koo kan jaalalaaf kabajaa bakka jirtanitti sana dhaqqabu. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya, odeessii har'aa qabannee isiniif dhiyaanneerra. Hamma xumura qophii keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya. An Reedii Adam Tube. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'a, viidiyoo keenya like gochuun irraanfatina. Egaan daawwattoota keenya, odeeffannoon har'a nuti qabanne isiniif dhiyaannee jirru waa'ee mootummaatii fi waa'ee WBO irratti. Waa'ee mootummaa fi waa'ee WBO dubbii kokkee wal qabdedha yookaan dubbii akka malee wal seentedha. Kanarratti ibsa ajaa'ibaa tokkoon isinii himuu barbaada. Isa qofa osoo hin taane, wanti miidiyaa irratti adeemsifamaa jiru kuni akkamiin madaalama? Argitee, madaala guddaa qaba moo madaala xiqqaa qaba? Madaala guddaa qabaate akkamitti, madaala xiqqaa qabaate akkamitti is jedhurra sirriitti isinii ibsuu barbaada. Keessumaayyuu akkanumatti warri miidiyaa kun fuula wal deebi'ee akka malee wal nyaachuudhaan diina hedduu waan nutti gammachiiseef isarraas isinii tuttuquu barbaadaa jechuudha. Egaan daawwattoota keenya, osoo nuti as teennee wayyu akka hoolayyii walitti iyyinu, afaanii wal nyaannu, WBOn tarkaanfilee isaa jajjabaa diina isaa qofarratti, kan diina isaa qofarratti fuulleffate tarkaanfii jajjabaa fudhatee jira jechuudha. Nutoo diina keenya hin beeynu, wadaaja keenya hin beeynu, maali keenya hin beeynu, wal nyaachuu qofa beeyna. WBOn garuu tokkoof tokko qofarratti qabsaa. Diina fi diina isaa qofarratti. Kasan irraa hafe hiriyaan isaa kilaashidha jechuudha. Hiriyaan isaa qawwee malee waa tokko akka nuyi koomentii miti, feesbuukaa miti, waasaappii miti, jana miti, wal nyaachuu miti. Diina isaa irratti xiyyiitii ofii waliin qofa oolee bula. Kana jechuun hiriyaa of biraan qabachuu miti. Xiyyeeffannoo sa'aatii waan sanii walii kennan hin qaban. Xiyyeeffannoo diina fi diina irratti ilaallatan malee jechuudha. So osuma kanaan jiru nuti kaleessa fi eengadda waca keessa turre, garuu WBOn immootu hojii ofii daqiiqaa takkaaf hin dhaabne. WBOn tarkaanfilee isa barbaachisu hunda qaama mormituu yookaan qaama mootummaa argitee uummata nyaataa kanarratti tarkaanfii jajjabaa fudhatee olaantummaa isaa ajaa'ibatti galmeessaa jira jechuudha. Ammallee inni olaantummaa ofii qabatee deemaa jira. Qabsoon inni godhu, olaantummaan inni godhu saba kanaaf waan guddaadha. Aarsaa guddaadha. Garuu xiqqeenyi nuti gaafa miidiyaa kanarratti wal xiqqeessinu, saba kana waa goone jennee dubbachuunu saalaa jechuudha. Namni miidiyaa qofarra taa'ee miidiyaa hoogganeef saba kana waa godhe jechuun baay'ee ulfaataadha gaafa hojii jara laaltu. Maaliif? Nurraa numarraa yoo ilaalte, nyaata gaarii nyaachaa, biddeena ho'aa nyaachaa, argite, hoteela gaarii keessa taa'a, bakka barbaadde deemaa, miidiyaa qofarratti saba kanaa hojjette haa ta'u, garuu hojiidha. Garuu gaafa miskiina dhagaa jala ciisee, muka keessa rafee, argite, ibiddaan waadamaa, aduudhaan waadamaa, diinan afaan wal qabee rasaasa dhukaasan madaala keessa gaafa galchinu sheemii guddaadha. Uummanni keenya isa kam support godha beeytanii? Isa nuuf jecha dhagaa keessa ciisu san dhiisee isa agartee bargarii nyaatu akkumaanaa, biddeen ho'aa akkumaanaa nyaatu kana support godha. Silaa odoo dhugaa ta'e jechuudha, warra akkasiisan support godha. Maaliif? Guyyarraa diina keenya jilbeeffachiisaa jiran. Wantoonni nu miidiyaa irratti haasofnu kun mootummaa biratti dhiibban parsantii inni qabu 100% keessaa 30% yoo yabaate 40 100 keessa. Dhiibban WBOn mootummaa irratti godhu 100% keessaa 100. Lubbuun isaa asitti rakkattee kan jiraataa jirtuuf nuyiif isinitti fakkaatin, sodaa WBOtiif. Maaliif? Akka inni dhukaasutti dhukaasee ofirraa deebisa kaa'in. Nuti dhukaasni kenna maalinni deebii afaanitti koomentii, sheerii, laayikii, sabiskiraayibii kana. Hin fayyadu jechuu kiyyaa miti. Parsantii isaatu baay'ee kan WBOn caalaa jechuu. Kanaaf jara support akka gootaniif isinii hime jechuudha. Maaliif? Gumaa keenya jara baasaa jira. Diina keenya jara mataa qaqqabachiisaa jira. Amma dura Wallagga irratti yeroo hedduuf tarkaanfii ciccimaa qaama mootummaatti irratti fudhatameen Wallagga tasgabbii argatte. Silaa Wallagga akka uummata Tigraay kanatti mootummaa Eertiraa itti naqanii yookaan immoo makalaakayaa itti naqanii dubartiin guyyarraa gudeedamtee dhumti sila. Fakkeenya isinii fudhadha. Tigraayitti guyyaa kaleessaa tokko gabaasa wayii argee, naannawa xiqqoo takka keessatti dubartii 30 la dubartii 320 keessaa gudeedamte jechuudha. Waraana Eertiraatiin kan gudeedamte keessaa namoota 18 irratti HIV AIDSiin argame, dubartii saddeet immoo kan ulfaa taate jechuudha. Kuni gudeeddamaniiti malee jaalatanii wannoo jedhanii isinitti fakkaatin waraanatu waan akkana hojjeta. Kana akka hin taane Oromiyaan kan taasise inni WBOdha. Osoo jarri hin jiraanne Eertiraan waraanni Eertiraatii fi waraanni Itiyoophiyaadha lubbuu teenyatti taphataa jechuudha. Abbootii keenya ajjeesaa, obboleewwan keenya ajjeesaa, dubartii keenya gudeedu waan hin oolle ture. Garuu akka achi seenneef makata kan nu ta'an isaanii jechuudha. Keessumaayyuu Wallaggaa fi Gujii irratti. Oromoon kanaaf jara kana support gochuu qaba. Namoota lakki nuti waraanatti amannutu jirutu jira haga ammaa. Dirqama tokko isin itti amantan isin gochaa jira. Jaalannee osoo hin taane dirqama akkas nu gochuuf deema. Maaliif? Makkalaakayaan nuti qabnu jara waan ta'eef. Raayyaan ittisa biyyaa nuti qabnu jara waan ta'eef. Kan silaa maqaa Oromootiif achi dhaabatee poolisii Oromiyaati jedhame. Akka sareetti sirra dhaabateetiniin ilma kee haadha fuulduratti ajjeesa. Kanaan immoo Oromoodhas jechuu hin dandeenyu. Biyya saniis nu hoogganaa yookaan biyya san nu ceesisa jennee amanuu hin dandeenyu. Maaliif? Ilma keessi fuuldura dhaabee rasaasan sirratti rukutaa. Reeffa ilma keetii irratti hin boo'in jecha akkamiin uummata fuulduratti ceesisuu danda'a poolisiin Oromiyaa? Poolisiin Oromiyaa gadheedha. Bitamtuun beeytanii. Gara nyaannan jirutti bara wayyaanetis nyaannaa argannaan nyaannatti deemti. Abiyyis dhufe sanuma kabirallee dhufe haqa sabaaf osoo hin taane nyaannaa ofiitiif waan xiqqoo sanuu waan xiqqoo nyaatti bar waan gaarii nyaattu gubboo iyyuu nyaattu bar poolisii waan isin ajaa'ibu keessa. Birrii 900 moo akkuma takkaan akkatti uummata keenya rasaasaan laatti. Kanaare kan uummata keenya eessu. Isin dhiisa kawannoo ani amma mootummaa laaluu dhiisa iyyuu bar. Warri na ajaa'ibu kaadiree jalaatii fi warruma argitee akka poolisii makkalaakayaa maalii maqaa Oromoo dhaattee mootummaa keenya ceesisna. Mootummaa Oromooti nuti waa'ee mootummaa Oromoo nuu fidaa isiniin jenne kan nu isiniin jenne maali? Sirna dimookiraasii Oromoo keessatti nuu labsaa jenne. Akkasuma akkasii miti. Namni mee abbaan kee mootummaa akka ta'u barbaaddu kan uummata gabroomsu hin jira hin jiru. Ani amma abbaan kee mootummaa ta'ee uummata gabroomse irraan kaa'adhu. Maaliif? Kan uummanni Oromoo barbaadu abbaa ofii mootii godhuu yookaan fira ofii mootii godhuu yookaan Oromoo mootii godhuu osoo hin taane biyya san dimookiraasii bal'isu Oromoon kun abbaa biyyaa ta'e akka barbaadetti biyya san irratti argite abbaa biyyaa ta'e akka injifatee deemuudhaaf. Sorry. Sinii galee kanaa jechuu kanaaf qabsoofne egaan WBO jajjabeessaa hundi keessanuu yoo WBOn jajjabeessine rakkoodha warri amma fakkeenyaaf dhaabbolee siyaasaa maalii maaliin kunuyyuu homaa gochuu dadhaban maaliif humna waan hin qabneef waraana duubaa waan hin qabneef. Doktor Mararaa Guddinaa jaalatee hin callifne warroonni siyaasa keessaa dhiibaman hundi jaalatanii hin callifne humnatu duuba hin jirre. Isinii galee humni duuba hin jiru jechuudha. Kanaaf akkasitti akka naa hubattan abdii qabaa daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa odeeffannoo biraatiin walitti deebina Areedii Adam Tube namoonni chaanaala kiyyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii ta'a. Nagaatti.